Reediyoon daandii haqaa, daandii haqaa, wabii sabaaf biyyaa, umrii nuuf dheereysi, mee nuuf dagaayisi, Allah yaa Rabbii kiyyaa. Hayyoota hundeeysee raadiyoo daandii haqaa, dhugaadhaan kuukame lammiidhaaf carraaqaa. Dhimma rakkoo sabaa bakka nyaatu hookaa, kanaaf jaalatame raadiyoon daandii haqaa. Reediyoon daandii haqaa, daandii haqaa, wabii sabaaf biyyaa, umrii nuuf dheereysi, mee nuuf dagaayisi, Allah yaa Rabbii kiyyaa. Reediyoo hundaanuu daandii nagaadhaa, dhugaa faana baddee lakkaawwate gadaa. Aloolee barbaade ta'a waalan hundaa, hujiidhaan ol baase dirree baase hundaa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وإمامنا وقدوتنا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا جميعا لما يحب ويرضاه، وأن يسدد خطواتنا لكل خير، وأن يرزقنا الإخلاص بالصالحين. Alhamdulillah, alhamdulillah, Rabbii kenna galatoonfanna. Wanni Rabbii kenna itti galatoonfannu allakkamee dhaqqabamuu miti. Haa ta'u ammootu irra jabaan, irra jabaan, irra jabaan Rabbii kenna itti galatoonfannu, Rabbii gartee muslimtoota nu godhe. Nama hedduu keessa Rabbii gartee muslimtoota nu gochuun waan xiqqaa miti. Muslimtoota nu godhe jecha amma inni Rabbii kenna gartee beekuu, waan Rabbi nu uumeef beekuu, namni ammootu waan Rabbi uume, Rabbiin beekee waan Rabbi uumeef dalagee maal argate jecha beekuu, namni ammootu Rabbitti hin amanin waan Rabbi isa itti eemare gartee dalaguu dhabe immoo maaltu eega jecha beekuun, wanni kun waan xiqqaa miti. Alhamdulillah, gartee tuni ni'ima Rabbiiti, kennaa isaati, badhaasa isaati. Nu ammootu akkuma ofiif Rabbii kenna gartee islaamumatti gartee nu qajeelchee, haqa nu beeksisee, akka Rabbitti amannu, akka guyyaa akhiraatti amannu, akka ambiyaatti amannu gartee nu godhe kana, namniin kanan arginillee osoo waan nu argine kana argee, osoo waan nutti amanne kanatti amanee, waan Rabbi silaa gartee warra Rabbitti amanee qopheesse osoo argatanii fedhii kenna. Nabii Rabbi illee alayhi salaatu wassalaam akkanuma turanii, nulleen gartee muslimtoota akka ta'uutitti fedhiin kenna. Namni namoota haqa hin beekin kana haqa osoo beekan, keessattuu ka osoo beeku didi silaa wanni godhan hin jiru, laakiin ka osoo hin beekne ammootu iyyuu gartee dukkanarraan dukkanatti deemee eegasii jahannam hin seenu. Isa kana osoo Rabbiin qajeelchee, haqa beekee, waan Rabbi isa uumeef beekee, Rabbii ofii osoo beekee fedhii teenna. Rabbi gartee nama amaninillee amantii sana hidaayaa gartee qajeeluma Rabbi haa kennu. Muslimtoota ammootu iyyuu Rabbitti amananii isiniin jedhan, ka ammootu iyyuu akka silaa Rabbi irraa fedhatti dalaguu dhabanillee Rabbi gartee haqatti isaan haa deebisu jedha. Eegas immoo nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam isaan Rabbi aalamatti ergeetiin jedhe, nagaa rahman yoo uumuu isaan irratti haa bu'u. Baay'ee ifaajanii, baay'ee ifaajanii, ilma namaatiif wanni isaan hin dabarsin hin jiru. Rabbiin ummata asiin dura, ambiyaa asiin duraati jazaa deebi'e isaan dachaa dachaa Rabbi isaaniif haa deebi'u, nagaa rahman yoomuu isaan irratti haa jiraatu. Orma sahaabaa radiyallahu ta'ala anhu, warra isaanitti amanee isaanii waliin dhaabatee eega isaan dabranii osoo hin jijjiirin, osoo ittiin dabalin, osoo irraan isin diina islaam kana namatti osoo geessan, namni isaan boodaatti dabarsanii isin jedhan sanillee Rabbi isaan irraa haa jaalatu, nullee isaanitti haa dhaqqabsiisu. Alhamdulillah, gartee haqiiqatti wanni Rabbiin itti galatoonfannu irra jabduun tana. Itti aanee ammootuyyuu Rabbii, alhamdulillah, Rabbii Ramadaana kanaan nu gahe. Nama meeqattu jidduu tanatti gartee Ramadaana gaafa dura asin amata asin duraa irraa haga ammaatitti gartee duniyaa tanarraa ka dabretu jira. Rabbi umrii nu kaayeetin Ramadaana kana ga'uulleen tunillee waan Rabbii kenna itti galatoonfannu. Baga Rabbi isiniin ga'e, baga Rabbi isiniin ga'e, baga Rabbi isiniin ga'e jedha. Ammallee baga rabbiin nuun gahe jecha waan silaa nurraa barbaachisu dalaynee, waan rabbi irraa nu seera irraa seeramne, haqa gartanii waan namni sooma kana haqaan soomeetiin hin jedhe argatu nama argatu rabbiin haa godhu. Haqiiqatti gammachuu jabaadha ummata keenyaaf wanni dabarsinu. Soomni kun maaliif rabbiin gartee nurratti waajiba godhee, maal bu'aan nurraa buufannu maal inni jechaan gartee asiin durallee dhaga'uun hin malaa, beekuun hin malaa. Ammallee wanni wal yaadachiifnu isii tana, nyaatu dhuguu qofa dhiisoo osoo hin taane wanni gartee dhiifamuu qabu. Jiini kun gartee waa hedduu irraa baratanii, waa hedduu bu'aa irraa buufatanii, nama bu'aa san gartee irraa buufatu rabbiin haa godhu jedha. Nabii Rabbi alayhi salaatu wassalaam biyya kana akkamitti gartee qeebalan jecha, sahaabaan akkamitti gartee simatan jecha, wanni ammootu simataniif illee maali jechaan kun kulliin gartee waan barbaachisu. Achi dura ammootuyyuu rabbiin kenna lallaba gartee mu'mintootaaf godhu: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون جل. يا أيها الذين آمنوا، يا ور أمنتني، هو ور أمنتن جتان ربي تكتما ربي أمنوا، أنبياء ربي أمنوا، آخرة أمنوا، وأن سيدا ربي تأمنوا جدت مرتك أمنتن هو جد ربي قرتي للبا قده ربي قرتي واجب إسني قده جرى صوم رمضان. akkuma asiin dura warra asiin duratti sooma ramadaana illee haa ta'u baatu waajiba isaan irratti godhe isin irratti illee godhee isin jira. Maaliif jennaani, la'allakum tattaquun, inni kun sodaa rabbii irratti nama qarqaara. Sodaa rabbii irratti nama qarqaara maal jechaan maal inni? Waan rabbi waajiba nama irratti godhe dalagaa, waan rabbi irraa nama seere irraa seeramuudha sodaa rabbii jechaan. Namni tana argate mootuyyuu waan rabbi irratti waajiba godhe dalagaa, waan rabbi irraa seera yoo seerame irraa seerameetiin jedhe ajrii guddaa argata, ajrii guddaa argata. Keessattuu soomni kuni akkuma rabbiinuu gartee karaa hadiisa gartee qudsiidhaan nu dabarsan nabiin rabbi alayhi salaatu wassalaam ajrii guddaa argata. Diini kun sooma kana soomuun ajrii guddoo irratti argatanii, ammallee haalli namaa jijjiirama, haalli nama soomuu hin jijjiirama. Rabbiin waan silaa yoo isa ramadaan hin jirre halaala rabbi namaa godhe, nyaatuun dhuguun, wayta beelaan nyaatuun, wayta dheebotan dhuguun, sanirraa nafseen rabbi gartee soomaa jennaan soomuu kanarratti ajrii guddaa gartee akka argattu rabbiin ifa nu galchee jira. Kanaafuu isa kana beeynee nama kanarraa ajrii guddoo argate tin hin jedhu rabbi nu haa godhu. San wanni ifa galchu maal jedha, yani hadiisa qudsii ka jedhamu, nabiin rabbi alayhi salaatu wassalaam rabbirraa waytu nuu himan: kullu amali ibn aadama lah. Ajiibni ammootuyyuu hadiisni nabiicha alayhi salaatu wassalaam, qur'aanni osoo asin dura dhagaanillee ammallee yoo namatti himan, ammallee yoo qaraan, ammallee yoo beekan haara'uma. Yoo mara haasofni nama biraa gartanii yoo irra deddeebi'atin hin jedhan nama hifachiisa, laakiin jechi rabbiitiif jechi nabiicha alayhi salaatu wassalaam yoo maraa mi'aama, akka waan asiin dura takkaan dhageenye namatti fakkaata. Sanirraa maal jedha rabbiin, yani akka nabiichi alayhi salaatu wassalaam nu himanitti: kullu amal ibni aadama lah والحسنة بعشر أمثالها إلى 700 ضعف إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به. Wanni dalagaa ilmi namaa dalagu martuu gartee tama isaati. Yoo inni waa takka dalage 10 haga 700tti gartee dachaa dachaa godhaafi, sooma malee jedhe. Sooma hoo jennaan, sooma inni kun anuma qofaa fi hallanyaa kiyya jechaan maa inni? Salaannillee isumaafi, zakaa baasullee isumaafi, hajjii namni waajiba irratti godhellee godhuun isumaafi. Laakiin maaliif rabbiin gartee sooma malee, soomni anaafi gartee wanni rabbi jedhuuf maal inni? فإنه لي وأنا أجزي به. Namni osoo sodaa rabbiin qabaatini nyaatee anin sooma akka jedhu taate, eentu isa beeka? Rabbii tokkocha malee. Dhugee ani sooma qaba yoo jedhu, eentu beeka? Gartee jidduu isaati jidduu rabbii qofa. Naannoo kan salaatuuf kan salaanne namni hin beeka, ka hajjii godhuuf hin goone hin beeka, ka zakaa baasuuf hin baafne namni hin beeka. Laakiin sooma maaltu beeka Rabbii tokkocha malee. Kanaafuu وأنا أجزي به يدعو طعامه وشرابه وشهوته من أجلي. أنا jecha osoo beela qabu gartanii of dhoogge, osoo dheeboo of dhoogge, sodaa kiyya ajrii na bira argachuuf jedhe kana, kanaaf waan isaa kennuuf anatu beekaa. Idan kana beekaa ormi sahaabaa radiyallahu ta'ala anhum, warri isaan boodaalleen Ramadaanni baatiin jaha yoo hafe yaa Rabbi nu gahi jedhanii kadhatan jedhe. Yoo ammoo Ramadaanni gahe jedhe akka silaa barbaachisutti soomanii achi booda yaa Rabbi Ramadaana nurraa qeebari jedhanii baatii jaha kadhatan jedhe. Maaliif jennaan ajrii guddaa Rabbi gartee hin kenna jedhe kana argachuuf. Eega Rabbiin akkana jedhe wanni kun waan argamaati hin kenna eega jedhe Rabbi hin kenna. Isii tana Rabbi nu haa milkeessu jechaaf eega Ramadaanni dabreelleen yani ji'a haga jihaa gartee kadhatan jechaan maaliin amata muruma isaatu Ramadaanumaa waliin jiraatan jechaadha. Kanaaf Nabiyyi Rabbi alayhi salaatu wassalaam yoo Ramadaanni dhufe sahaabaa ofii hin gammachiisan. Ataakum Ramadaan shahru mubaarak. Ramadaanni kun dhufe shahni jiini barakaadha. Rabbi waajiba soom isin irratti godhe. Balbalti jannataa ka banamtu, balbalti jahannam ka cufamtu, ka shayxaanni gartee silsilamu. Namni Ramadaana kana keessa halkan takkatu jira. Halkan takkattiin suni خير من ألف، فيه ليلة خير من ألف شهر. رمضان كان كيس هل تكتتو تا جاء كما تكو جالتو تغرتي إسا كيس جرا. فمن حرم خيرا فقد حرم. نمني إسيسا هونغي غرتي إم هونغي. كنافو جبات نهاتي قلبه قمتشوتين jaalalaatiin gartee simadhaa jedhanii Nabii Rabbi alayhi salaatu wassalaam sahaabaa ofii jedhanii. Kulli akkasumatti gammachuudhaan haa simannu. Nabii Rabbi alayhi salaatu wassalaam sahaaboo akka jechuun nuunillee akka waan jedhaniitti itti lakkaa'ama. Achuma keessa nuunillee jedhan jecha bira gahee isaan irraa nuuf himan akka waan nuun jedhaniitti itti gartee lakkaa'ama. Kanaafuu gammachuudhaan haa qeeballu. Maal jedhan duuba? نبي ربي عليه الصلاة والسلام ديني كوني جا قدا جتا قتي وهم بيكانيف إسيتنا مو يأكفو يهن أرغتن جتا وهم بيكانيف أما اللي جيرمني كيست أرقمو نمني رمضان درا حال بدأ أن بيكامي كجيبان بيكامي نم همتهم بيكامي نم ونجلهم بيكامي badduu dalaguun beekame sanirraa tawbateet qulqullaa'ee Ramadaana booda lamuu ittiin deemu jecha ammaa inni toobatti hajama, Rabbitti deebi'utti hajama. Waajiba duraaniin gartee san salaata jamaa isa jalaa taru Ramadaana keessa eega jamaa salaatu jalqabe lamuun dhiisu haga jiruu ofii jirutti. San Nabii Rabbi alayhi salaatu wassalaam maal jedhan? Yaa baaghi yunaadii munaadin يا باغي الخير أقبل ويا باغي الشر أقصر. أبونا من خيري برباد مرتفتك جيني خيري رفي تاجرين قدان كيست أرقمو أتير أموتو يا باغي الخير أقبل. أبو وقتين سير رفقا أزمرا جبت رفي مرتفتوتي كقرآن قرأوا بيتو قرآن قرأي كقرآن قرأون بين ذكري ربي قولي صلاة جماعة سجل أكنتري ويا باقي الشر أقصر. نمن أموت يهم تدريد إيه سيوان دران دريسن توبتو أزمرا غاري تسيرو كربي تيو ربي تيو بوت يا ربي ناريس يوجد ربي كيست سيديسي جرو توبة جتشا ما إن الإقلاع عن الذنب معصية دران جرسن إيسو معصية دلقو إيسو والأزم على لا يعود إليه أفضلت أموت اتنديب وجتشا خلاص مرته والندم على ما فات وانا سيندور دفريف أموت أكمت دلق نمني بران لنا بيكوبات نمني بران لنا أرقوبات ربي قرتي جلا وندر أكتنجرو أكما بيتين نتجدن. Barattee allaattii duuti lafuma jedhan. Namni deemee gara rabbii deemuun hin oolu. Gaafas maaluma jedhee itiniin ammumarraa nafsee ofii akka dhaqqabu. Kanaafuu diini kun waan akkanaa waan qabuuf haa jabaannu, rabbitti haa deebinu. As keessa ji'a kana keessa bu'aa guddaa gartee nama buufatu rabbi nu haa godhu. Ajrii guddoodhaan nama as keessaa bahu rabbi nu haa godhu. Duniyaa fi aakhiraallee nama mirkaa'u rabbi nu haa godhu. Ji'a kana keessatti ummanni islaamaa bakka jirutti rakkoo keessa jiran keessa rabbi isaan haa baasu. Afaan irraa afaan tokko rabbi isaan haa godhu. Yaada tokko rabbi isaan haa godhu. Tokkochummaa jidduu isaaniitti rabbi haa argamsiisu. Jaalalti jidduu isaaniitti haa argamtu. Walii yaaduun walitti yaaduu miti. Walii yaaduu warra walii yaadee wal qabatee wal jaalatee walii bu'aa buusee. Ramadaanni wallaahi yoo rabbi fedhuuf duratti gartee bal'ifnee irraa dubbachuun hin mana. Ji'a namni waa qabu gartee nama waa hin qabne yaadatu. Ollaan ollaa yaadatu. Aanaa yaadatu. Namni gartee anjaa qabu yoo beela'ee jedhe nama yoo maraa gartee beela'u. Wayita ramadaanaatii miti makaan waan nyaatu dhabu isa fa'a yaadateet haga danda'een gartee uummata akkasiin san gargaara. Kanaafuu nama ramadaana kana soomee haqa isaatiin dhaabatee waan silaa nurraa barbaachisu dalagee ajrii guddaa argatu gartee rabbiin haa godhu. Akkuma orma sahaabaa san warra asiin duraa san ramadaana gartanii gammachuudhaan simatanii akkuma nabiyyiin rabbi alayhi salaatu wasalaam simatan sanitti simannee gammannee sooma kana gammachuudhaan soomnee ajrii guddaa argannu gartee rabbiin haa godhu. Nama duniyaa fi akhiratti illee milkaa'u rabbiin haa godhu. Biyya teenna barartee allaatti duutti lafuma deemee gara biyya ofiirraa namni gartee hin diroomu. Rabbi biyya nagaa nu haa godhu. Rabbi biyya gartee qananii rabbi nu haa godhu. Rabbi inshallah misa duraanii qabeenyi duraanii san rabbi nu haa deebisu. Wal jaalala duraanii san rabbi nu haa deebisu. Walii yaadda'uu duraanii san rabbi nu haa deebisu. Jiruu bareedduu gartee rabbi nu haa jiraachisu. Ijoollee teenna tabarakaa rabbi nu haa godhu. Beekaa kenna nama beekumsa ofii kanaan biyya ofii fayyadu rabbi nu haa godhu. Nagaa keessa nu jiraadha yoo rabbi fedhe inshallah. Oduratti illee warii dabarsinaa. Ammaaf har'a asuma irratti dhaabna. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. به خادا في هيون جيم بره دوغان وردين برسيسو توحيد فقيدا علماء قهري مفتاح فكيهن يقدا علماء صور قلبي تهنيا جا أمتاتيسا علماء ربي النبدا أسيم sadarkaan biyyaatti saanaan disee faarse qur'aanaan beekatu jaala walaala isaa dhufee wal madaala isaa wal madaala hayyuu yoomiyyuu dureessa guutee jira ilmiin qooma isaa keessa rakkoo hundaaf ogeessa kanaaf ulamaa mihnuu jabeessa hedduun nurraa bargodaananii ganda akhiraa warri hin jiran ilmi isaanii irraa barannee qaadaraa hordofnu dhiiraa durbaan jaaniba maraa ilmiin nuuraa nuurri ni bareeda kennaa rabbii abbaa fedhee qooda wallaalli baarsi buusa biddaa. Karaa siin badaa kottuu qabadhu ulamaa'ii hayyuu gurguddaa. Yoo nu maynees karaa biraa daandii sunnaa Rasuul karaa Ahmadii nu qajeelchan irraa nu dhoowwani waan badii. Ulamaa Rabbitu ulfeeysee ni jaallata kanaaf jaallatu warri dachee samiya maleeykaa namni hattammitiin qurxummiin bishaan baarka eeysa jirtu du'aa isaaniif kadhatu. Ulamaa ulamaa yaa ulamaa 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 yaa ulamaa. Beekaa gaarii gamna namaa ulamaa yaa ifaa diinii islaamaa. Ulamaa akka urjii samaa. Yaa ifaa dukkanaa yaa warqii nuuraa isin dhabuun feenuu ija teenya duraa yoo isin hin jiraatiin jiruun nuuf dukkanaa wallaala nu dhaala gamaa gamanaa. Ulamaa yaa ulamaa ulamaa yaa hayyuu namaa. Madda beekumsaa burqaa bahrii yaa'ee waadumaa yaa'ee waadumaa. Ulamaa ulamaa yaa ulamaa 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 yaa ulamaa. Hayyuu beekaa gaarii gamna namaa ulamaa yaa ifaa diinii islaamaa. Ajaa'ibaa dhageessina isaanii ulamaa'ii kabajee Rabbii warreen akkaan na sodaatanii ulamaadhaa beektoowwan diinii abidoota raasiktoowwanii ulamaa dhaaltuu ambiyaa hayyoota diinii isaantu tiisee galmaan nu ga'ee diinii. Beelaa fi dheebuu garaa ofii guduunfatanii. Ilmii baranii barsiisuu karaa fallayyaa keessa deddeemanii. Gaara bu'aa baa gammoojjii qaxxaamuranii. Ulamaan hedduu biyya teenyaa adeemuu dur laf karaa fageenya. Keessa dabra rakkoolee haalaan jajjabeenya garii yoo dhageeyyu seenaan isaanii nama boqochiisa. Laaftuuta sin geenye dhageenye waan garaa nama raasa waan nyaatu dhabee rakkatee laafee kufa bakkuma arge ciisa. Dhabiin baanee diin Rabbii baruuf Rabbitti uffannee biyya ofirraa fagaatee dhaqee biyya namni san beeyne. Harkatu nyaatee yoo dhibis garaa fi guduunfatee meeqa kan daahare qaamni isaa jittaa'ee diin barate. Waa jiruu musaafirummaa dursa yaadannaa waa hedduu dhageenya gurraan waa xinnoo hodharraa dubbadhe keessaan alaafnaan hin dhumuu silaanga kanaan. Waa meeqa taabaa as ga'ee ulamaan kalee isaa waa meeqa obsa kinoorra hayyuu islaamaa taa'ee ummata barsiisaa. Halqaa dingadhaa habee baadiyyaa magaalaa tawxiida diriirsee wal geessee bakka hunda laalaa. Yaa ulamaa hin dhumu seenaa keessan barraa'ee dubbatamaa dhaloota meeqaarraa nu ga'e. Diin bartanii barsiisuuf waan siin nuuf taatanii jazaa keessa Rabbumti hadeebu jannataanii. Akkuma siin nu ifaajjanii wallaalummaa irraa nu baaftanii bu'aan keessaa mul'atee hina warra dhalootaanii margee daraaree hamuuf teessaa kullii waan kaleessa facaaftanii. Yaa Rahmaanii ol nu fuudhii sadarkaa isaanii kan dur caalaa beekumsaanii warreen jira yaa Rabbi umrii nuuf dheeresse kan hin jirre jannata kan kee nuuf qubachiise. Rabbi xiyaa ati nuuf tiisii culamaa'i keenya bakka hundatti kaabaa kibbaa baadhiyaa jiran hayyooti. Wallaalli haa baduu nuuf hin ta'u nuuf godhii gadaa culamaa dukkanaa ka wallaalumaa nurraa saaqii ifaatiin keessa nu naqiya. Dukkanaa ka wallaalumaa nurraa saaqii ifaatiin keessa nu naqiya. Dukkanaa ka wallaalumaa nurraa saaqii ifaatiin keessa nu naqiya. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. يقول الله أيضا: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. يقول الله عز وجل: وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. Obboleeyyan Islaamaa, salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Akkuma beekamu egaa yeroo hundaa'u waa'ee diinii keenyaatiif, waa'ee amantaa keenyaa, jireenya diinal islaam keessatti nurraa barbaachisuu fi waan rabbal aalamiin nurraa barbaadee ergamaa isaadhaa gadi nutti ergeef afaan keenyaan waliin ilaalla jechuudha. Barumsa baay'ee wajjin ilaallee jirra. Barumsa gosoowwan adda addaa wajjin ilaallee jirra. Insha Allahu ta'ala barumsi nuti hadha jalqabnu barumsa yeroodhaan wal ilaalchisu, yeroo amma keessa jirruun kan wal fudhatu, yeroo amma keessa jirruun kan barachuun isaa dirqama ta'uudha jechuudha. Innis maal inni jennaani, waan tokko kabajamuuni, wanti tokko kabajamuun kabajamiinsa abbichaatiin jechuudha. Barumsi nuti amma itti seenuu jennu kun kabajaa qabaachuun isaa, jaallatamaa ta'uun isaa, gaarii ta'uun isaa, barbaachisaa ta'uun isaa, waan wannichatti rarra'u sanatu itti inni itti rarra'u sanatuyyuu waan jabaa ta'uudhaan jechuudha. Akkas jechuun soomni jabaa eega ta'e, soomni rabbal aalamiinaa biratti ma'anaa guddaa eega qabaate, soomni kun ramadaanni dhufaa jiru kun waan jabaa eega ta'e, barumsi waa'ee ramadaanaa barachuunis waan jabaa ta'e argama jechuudha. Waan jabaatti ga'uudhaaf waan jabaadhaan malee hin danda'amu waan ta'eef jechuudha. Barumsi nuti waliin ilaallu barumsa keessummaa keenyaa, keessummaa kabajamaa, keessummaa guddaa, keessummaa rabbal aalamiin sab'a samaawaatiidhaa olii isa kabajatee qabeenya guddaa muslimaaf godhee, kan keessa muslimoonni keessa miizaana khayrii isaaniidhaa ol fudhatanii sharriidhaaf yookaan maasiyaadhaaf badiidhaaf fi wama kana fakkaatu immoo kan jarri ofirraa arcaafatanii gammachuu guddaa kan keessa argatanii, gammachuu biyya lamaadhaa kan baatii kana keessa argatanu rabbal aalamiin kan isa godhe. Wanni akkanaa kun kabajaan isaa rabbiin biratti qofa dhaabbatamoo nama birattis akkam laata isa jedhuu fi akkasumas rabbal aalamiin waan jabaadhaaf malee waan jabaa hin balleessu. Rabbiin gaafa jannataaf ibidda uumu jannataani. Ati rahmata kooti nama natti amanee jedheef, nama rahmata qabaatee jedhee, nama khayrii qabaatee, nama hojii gaarii qabaatee jedheen siin rahmataa jedheen. Ibiddaanis ati immoo azaaba kooti, azaaba kiyyaa ati nama natti jallatee, nama sharrii dalagee, nama khayrii irraa fagaatee rahmata dhabee jedheen siin qixaaxaa jedheetu Rabbal Aalamiin itti beeksise jechuudha. Waan jabaadha jechuudha. Ibiddiniif jennanni waan jabaadha. Addunyaa kana irratti wanti namni ta'abuuf, wanti namni ibaadaa godhuuf, wanti namni soomuuf, wanti namni zakaa kennuuf, wanti namni hajja'uuf, khayrii kan hojjetu hundi jannata argachuuf ibiddatti irraa najaa ba'uuf ta'uunsaa hin wallaalamu, namni hunduu hin beeka. Akkasumas ibiddarraa najaa ba'uudhaa jedhee namni mu'minni waa meeqa keessa seeneetu hojjeta jechuudha. Rabbal Aalamiinni kabaja ibiddaa jannataa kana silaa kan inni namni achi keessatti namni amanee namni khayrii hojjete zalaalam keessatti taa'utu irra kabajama. Akkasumas immoo kan jallatee jedhes ibiddattii keessa zalaalamii kan taa'utu iyyuu ibidda kun silaa cufamuu hin qabdu kan jedhamudha. Maaliif ji'a guddaa gara ji'a 11 keessa hojiin hojjetame yoo maasiyaa ta'ee jedhe kan ibiddaa ta'a jechuudha namtichi. Isuma kana Rabbiin jiini kun kabajaa qabaachuu isaa, jiini Ramadaanaa kun ji'a khayrii ta'uu isaa, jiini Ramadaanaa kun ji'a guddaa, ji'a rahmataa, ji'a kabajamaa ta'uu isaadha. Guyyaa Ramadaanni dhufee as seene jira Rasuul Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Idhaa jaa'a Ramadaan, Ramadaanni yeroo achi as fuula deeffatee jedhe, futixat abwaabul janna, balballi jannataa hunduun banamti jedhan. وأغلقت أبواب النيران، بل إبدا تربنو هنش فمتيجان. وصفدت الشياطين، شيطان نمتولين شيطانا قرقدون شيطانا كان ديمانين مجلسا نمتوتين شيطانا سن إن هد أمانيجا جتشون من هد أقلو جتشون. يعني akkas jechuun jiini Ramadaanaa edaa jiini Rabbal Aalamiinni akkas kabaje kun, jiini Rabbal Aalamiinni akka kana hojii waggaa meeqa hojjetamuuf yookaan baatii meeqa hojjetamu guyyaa ji'a Ramadaanaa itti seenee kaasee kalas balballi ibiddaa cufaadha, balballi jannataa banaadha kan jedhu kuni ji'a akkamiiti laata? Akkamitti simatamuu qaba laata? Akkamitti kabajamuu qaba laata? Akkamitti immoo namni akkamitti hojii isa keessa hojjetatee ibiddatti irra najaa ba'ee jannatatti argachuu danda'a laata? Akkamitti ilmi namaa guutuuf guutuu qaamaa hundaan, jismii hundaan, keessoof duubaan akkamitti shari'aa islaamaa kana cimsee qabatee guyyaa akhiraadhaa ittiin milkaa'aa isa jedhu barumsa hamma jalqabnu keessatti ilaalla insha Allahu ta'ala. Barumsa kana keessatti insha Allahu ta'ala yoo Rabbal Aalamiin jedhee gaggabaabsinee ahkaama siyaamaatii kan nuti dubbannu. Ahkaama siyaamaa yeroo jennu soomni kun waajiba moo waajiba miti, sunnaan akkamii, soomni sunnaa, soomni waajibaa isa kamii isa jedhu waliin ilaalla. Akkasumas immoo dirqamni isaa kun immoo akkamitti geessifatama, arkaana qaba, waajibaata qaba, sunana qaba, mubxilaata qaba, akkasuma makruuhaata qaba. Waan kana akkamitti itti geenyee akkamitti barannaa isa jedhu waliin ilaalla. Akkasumas soomni kun fadliin isaadhaa, caalummaan isaa ji'a kaanirraa hangam tokko caalummaa qaba isa jedhu waliin ilaalla. Rabbal Aalamiinni Qur'aana keessatti yaa ayyuhalladhiina aamanuu kutiba alaykumus siyaamu kamaa kutiba alalladhiina min qablikum jedhe. Isin irratti soomni dirqama godhamee jira, akkuma ummata duraanii irratti dirqama godhame isin irratti dirqama godhamee jira jedhe jira jechuudha Rabbal Aalamiinni. Dirqamni soomni namarratti godhame kun dirqama akkamiiti laata? Ummanni nuun duraadhaa dirqamni soomaa jararra jiru tokko meemee waan akkamiiti laata isa jedhu wajjin ilaalla barumsa keenya keessatti jechuudha insha Allah. Rabbal Aalamiinni ammas shahru Ramadaan alladhii unzila fiihi alqur'aan, jiini Ramadaan bar ji'a qur'aanni keessa gadi buufame jedha Rabbal Aalamiin. Jiini Ramadaan bar ji'a an haasawa kan koo dacheetti gadi buuseen bar jedha. Jiini Ramadaan bar ji'a an keessa malaayikaa kan koo dachee irratti gadi roobsee jennaan dhuftee qur'aana namaa waliin teessee qaraatuuti jedha Rabbal Aalamiinni. أنزل فيه القرآن، قرآن كان كيسبو فمي ماليف هدى qajeelummaadhaaf, namni akka inni ittiin qajeeluudhaaf, namni akka inni ittiin milkaa'uudhaaf, namni akka inni ittiin gammaduudhaaf, namni akka inni ittiin immoo karaa haqaa qabatuudhaaf, wabayyinaatin minal hudaa wal furqaan, ifa galiinsa adda baasiinsa addeessaa waan immoo kunootiin namatti dhokataa ta'e, namatti immoo kunootiin haqa baaxila wal lamatti fakkaatee kan adda baasuudha jechuudha. Kana keessa kana qura'aana akkanaan ergee jira jechuudha. Yoom erge? Ramadaana keessa erge jechuudha. Jiin akkanaa kun maa inni isa jedhu waliin ilaalla insha Allah. Akkasumas Rabbal Aalamiinni wa an tasuumuu khayrun lakum in kuntum ta'lamuun. Ay utuu beeytanii soomtanii soomnillee isinii caalaadha jedha Rabbal Aalamiin. Soomni isiniif caalaadha, isiniif khayriidha, soomni isiniif barbaachisaadha jedhe Rabbiin beeksisa godhee nutti hima jechuudha. Sooma akkanaa kana mee inni maali isa jedhu waliin ilaalla jechuudha insha Allah. Soomni kun cibaadatu wathiiqatu silati bimaa yurmaa ilayhi al-islaamu min an-nawaahi al-ijtimaaciyya. Cibaadaa cimtuu akkaan hiituu taate gedduu amantaa islaamaatiif gedduu ilma namaatiif jireenya isaadhaa walitti hiituu kan taate jechuudha. Fuulleetti yeroo akkanatti ilaalanuu isiin waa hunda kan walitti rabbaxxee jirtu jechuudha. Kan wal jibbee jiru wal jaallataa, kan doyna ta'e hin arjoomaa, kan waliin cittaa walitti araaramaa, kan wal hassadu xisdii dhiisa. Jiini Ramadaanaa kana keessa soomni kun cibaadaa cimtuu wathiiqatu silati bimaa yurmaa ilayhi al-islaamu min an-nawaahi al-ijtimaaciyya al-baciidati al-madaa. Fuulleetti waan ilaalamu akkasii. وإن وجدنا صلة الصيام بتلك الأهداف تأتي من ناحية لم يألفها الناس. Namni yeroo akkanatti ilaalamu soommanni kun alaaqaa ijtimaaciyyaa waa walirraa hin qabu yookaan haala hawaasaatii waa alaaqaa wayii walirraa hin qabu jechuu ilaala. Namni akka jechuun maamu rakkoo tokko rakkoo fiduu hin qabu jechuudha. Li'annahu soomni kun xikmaan isaadha. قمع النفس وتهذيبها بالجوع والظما. Ilmi namaa kun xikmaa sooma kanarraa argatuuni qaama ofiidhaa lubbuu ofiidhaa qulqulleessuu beelaaf dheebuudhaan lubbuu ofii qulqulleessuu jechuudha. فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول جل نجرا إن الشيطان يجري من ابن آدم مجرى الدم من العروق. شيطان كوني أكد إيجني qaama namaa keessa yaa'u kanatti nama keessa yaa'a jira Rasuul Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Fadayyiquu majaariihi biljuuci wal atash. Karaa sheexaanaadhaa karaa sheexaanii keessa ba'u kana dheebuudhaaf beelaan itti dhiphisaa jedha. Yoo bishaan dhuydee nyaata kee nyaatte haala gaariitti yoo jiraatte sheexaanis keessa fiigaa oola jechuudha. Maal godhaa? Shahawaa sitti kaasa, fedhii sitti kaasa, kijibatti si galcha, haraamatti si galcha, ilaalcha waan hin taanetti si galcha, waan hin taane dhaggeeffachuu si galcha. Yoo immoo beeloftee dadhabdee dheebottee jiraatte ofuuyyuu waa tokko hin dandeessu waan shahawaa yookaan fedhii kan keetii jala deemuu miti. Wama tokko wanti itti yaadattu hin jiru. Kanaaf soomni kana jechuudha. Wasiyaamu khayru muciinun calaa taqwa al-mawlaa tabaaraka وتعالى. صومني كوني تقوى رب العالمين الرت كان ما غرغارو دا جچو ربي صداچو رت جچو ربي ايغچو رت شكري ربي رت غلط ربي غلفچو رت نما كاسا صومني كون جچو. علماء احكام صوما كان بايسني اتيادني جرن akka waan jechuudha ruknii asaasii arkaana islaamni irratti ijaarame ta'uusaa eega akeekkii godhanii isaan bareechanii itti yaadanii bareechanii wanni kun itti hubatamee soommanni kun akka salaataatti itti hubatamee ahkaamni isaa biyyaa bayaanfamee ibsamee mubxilaan isaa wanti isa balleessuuf wanti isa tolchuuf wanti isa keessatti jibbamuuf wanti isa keessatti jaallatamu namaaf ifa galfamee soommana kanatti namni seenu ifaaf ifaan adiif adii bakkee bakkeetti daliilaan ittiin deemuu qaba malee gumuuda yookaan dhokataa yookaan dukkana wayitiin sooma kanatti seenuu hin qabu isa jedhuudhaan baay'ee itti jabeessanii baay'ee kitaaba baay'ee keessatti allafanii jiran jechuudha ulamaa'iin gurguddaan isaanirraa. Akka Sheekh Ibn Taymiyyah allafa fiihi kitaaban kitaaba keessatti allafe jechuudha. Kitaaba guddaa keessatti allafe maal jedhe maqaasaa Ahkaamu Siyaam أحكام الصيام كتاب جدمو شيخ الإسلام تيمية كيستي ألفن جتشول إن شاء الله تعالى أبان كتابي كان أفان ربي فاتين دبي سودان ديسو كتابي فرتني دبي سودان ديسو أبان هندن دينيس إسا أورومي فاكنا ولين أجيفني خيري كتابي شرا فوني ولي دبرسنو كان وياك ياما أكا إتيم ملكوفني ولين جنة أرغنوف أكا بريتشني أردفني درسين تقولي أتو إسنين دربين تقولي كيسا أتو هندقاتين أتو أجيفتشو هنتاتيائين yeroo itti kenninee irra deddeebinee lama lama sadi sadi irra deddeebinee dhaggeeffannee ahkaama sooma keenyaa habarru bor insha Allahu ta'ala barumsa itti fufuun mubaasharatan waa'ee soommanaatti seennaa. Soommana kana maal akka ta'e soomuma jechuun kun maali, ramadaana jechuun maali isa jedhu wajjiniin jalqabnee barumsa itti seennaa insha Allah. Haddaaf kun barumsa tokkoffaadha. Barumsa lammaffaa irratti itti seenneetuyyuu ahkaama isaa waliin ilaaluu jalqabna. Haddaaf asitti raawwannaa. Nama rabbiin waliif khayrii dabarsee wajjiniin milkaa'u rabbiin nu haa taayisu. Nama walirraa dhaga'ee waliin fayyadamu rabbiin nu haa taayisu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Reediyoon daandii haqaa, daandii haqaa, wabii sabaaf biyyaa, umrii nuuf dheereysi, mee nuuf dagaayisi, Allah yaa Rabbii kiyyaa.